Harka fuunee akkam jirtu daawwattoota keenyaa oduu qabannee dhiyaanneerraa oduu har'aa waliin an abdii fixeeti. Labsii yeroo muddamaa labsame sababeeffachuun loltoonni agaazii magaalaa Awwadaay keessatti nama tokko ajjeesuun himame. Gabaasa kanaaf Usmaan Hukume. Tibba kanarraa jalqabee erga labsiin yeroo muddamaa bahee loltoonni agaazii akkuma amala isaanii namoota nagaa irratti tarkaanfii ajjeechaa raawwataa jiran. Hidhaa reebichaa fi manneen namoota humnaan cabsanii sakatta'uun saamicha geggeessuunis daran hammaatee jira. Jiraataan magaalaa Awwadaay akka jedhanitti magaalaa isaanii jalatti kan argamtu bakka Jiloo jedhamutti kaleessa galgalaa loltoonni agaazii nama tokko ajjeesuu nuuf himan. Namni ajjeefame kun karaa deemaa osoo jiru kallattiidhaan loltoonni agaazii rasaasatti dhukaasaniin kan lubbuun isaa dabarte. Awwadaay bakka ajjeefamsa adda addaa keessa jirra torbee tokko ta'eera agaazii fi loltoonni mootummaa wayyaanee kun maallaqa jiran kana gandarra yaa'anii uummata irraa karaa qabanii reebanii silkii guuranii waan ta'eef hin beekne isa akkanumatti bakka fakkataa jedhanii moobaayilii guuran gandarra isa ijoollee xixiqqoon tuman amma namni beekni jira kaleessa makalaatii uma ajjeese waraana makalaatii karatti xiyyiitiidhaan ba'anii magaaluma jala bulchiinsaa gadi bilee qabeeyyamu. Akka isaan jedhanitti namni ajjeefame kun yakki inni hojjete tokkos hin jiru. Bajaajii yaabbatee imala irra osoo jiru tarkaanfiin ajjeechaa kun irratti raawwatamee jira jedhan. Wanti nuti hin beekne bakka ammeessanii jiran keessaafuu guyyaa sadii keessatti bajaaj keessaa bu'ee makalaatii inni qabdee nama tokko walii saalanii harkaa beekii deemee dabarsataa kan bakkaatan beeku. Bakkalumatti waggaa kan sanbata isa dhawanii cinaachisa. Loltoonni mootummaa torbaan kanarraa jalqabanii jiraatota magaalaa Awwadaay irratti rakkoo hammeenyaa raawwataa jiraachuu kan nuuf himan. Namni kun keessumattuu bilbila namoota harkaa roorrisaa jiran akkasumas manneen jiraatota humnaan cabsanii sakatta'uu fi namoota irraa maallaqa saamaa jiru jedhan. Bakka fattataa fi moobaayila guuruu fi maallaqa harkanii guuruu fi namatti himuu fi kallimaatti manee manaa dhuma dhiiteneetaa jira. Dhumarratti ajjeechaa hidhaa fi reebichi isaan mudataa jiru gaaffii mirga abbaa biyyummaa fi abbaa qabeenyummaa irraa akka duubatti isaan hin deebifne dubbatanii rakkoo kana keessaa ba'uuf ammoo mormiin itti fufuu qaba jedhan. Ergaan Oromoodhaaf qabu ulee fi rasaasaa fi kun abdiin kutachiisanii gabrummaa jala mataa galanii akka hin qabne akka itti fufanii barbaadan. Loltoonni agaazii labsii yeroo muddamaa kanatti erkatanii guutummaa Oromiyaatti miidhaa uummatarraan dhaqqabsiisaa jiran. Keessumattuu erga labsiin kun raggaasifamee kaasee haalli uummata Oromoo mudataa jiru hedduu yaaddessaadha jedhan. Ta'us garuu diddaa fi mormiin uummatichaa geggeeffamaa jira. Kuusaa balfaa yookaan kosii sandaafaatti birrii biliyoona tokko oliin ijaarameef kan kanaan dura jiraattonni naannoo mormuudhaan hojii dhaabee ture akka haaraatti hojii jalqabuuf akka jirutu himame. Kunis bakka obbo Muktaar Kadir kan bu'an obbo Lammaa Magarsaa erga kuusaa sana dhaqanii daawwataniin boodaa jedhu jiraattonni. Ijaarsa kuusaa balfaa yookaan kosii kana keessaa mootummaan naannoo Oromiyaa akka harka hin qabaanne waakkataa ture. Uummatis erga balfa Finfinnee nurratti hin gattan jedhee ba'ee mormatee immoo uummata dirqisiisuu hin dandeenyu akka jedhan irra deddeebi'ameetu kan himamaa ture. Akka gabaasa jirutti ijaarsa kuusaa kanaatti baasiin ba'e gara birrii biliyoona tokkootti siqa. Hanga kuusaan kun ijaaramee kosii yookaan balfi Finfinnee keessaa ba'u itti gatamuu jalqabuutti jiraattonni naannoo sanaa maal akka ta'e hin beekan turani. Booda garuu fooliinsaa yoo rakkoo gurguddaa fiduu eegalu kan uummati maalummaa kuusaa sanaa hubatee mormachuu eegale. Har'a garuu erga labsiin yeroo hatattamaa ba'ee as kuusaan sun hojii jalqabuuf jedhaa jedhu jiraattonni akka isaan jedhanitti bakka obbo Muktaar Kadir kan bu'an obbo Lammaa Magarsaa erga dhaqanii kuusaa sana daawwatanii deebi'aniin booda ijaarsi biraan eegalee jiraa jedhu. Mootummaan naannoo Oromiyaa jalqabumarraa kaasee harka keessaa hin qabu isa jedhuuf kan kantiibaa Finfinnee waliin uummata laga Xaafootti walitti qabanii doorsisaa turan qaama bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa keessaa obbo Bakar Shaalee akka turan namni kun nuu himaniiru. Naannoo Sandaafaatti dhalataa Sandaafaadha. Yeroo duraas qotee bulaadha kan ofirraa dhawee. Isaan ofirraa dhaweerraan kan garuu humnaan obbo Bakar Shaalee fi Dirribii Kumaa fi shaatiroonni danda'a. Uummata keessa deemuudhaan uummata waamanii laga Xaafootti yeroo baay'eedha laga Xaafootti kan dhufan laga Xaafootti ture deemu. Gaafa uummanni beekan illee baay'ee Bakar Shaalee waa sadii filadhaa ture uummataan. Mormii uummataa sana dhaabuuf tattaaffii guddaatu ture. Namoota qe'ee sana irratti hafuu barbaadaniif akka maallaqaaf kaartaan lafaa isaanii laatamu kan waadaa seenan obbo Bakar Shaalee namooti lakki kuusaan kun nurraa haa ka'u jettan garuu kun tasa kan hin yaadamne nama waa lama dhabe taatu jedhanii dhaadachuu isaanii dubbatu namni kun.
akkuma jedhan mormii uummataatiin erga balfi Finfinnee Sandaafaatti gatamuun dhaabbate baatii xiqqoon booda kunoo amma akka haaraatti hojii jalqabuuf marsanii dallaa sibiilaa itti ijaaraa jiru jedhan. Inni tokko uummanni naannoo sanii ka'u inni lammataa immoo qarshii kan kaartaa fudhachuu achitti sadaffaan immoo qosheen achi haa ka'u kana sadeen keessatti kufladha jechuudha. Meeshaa baddaa irratti kan nuti ta'u waan lama bichaadha. Isaan lamaan keessaa tokko kan achi ka'u kookaa kaartaa fudhachuu qarshii hamma hin ga'u jechuudha waliin gaafa sana tokko immoo qosheen kun asii haa ka'u warreettan jedhee kun garuu ka'uu hin danda'u dhibbatti amma immoo uummanni koree filanii koree amansiisuu hin dandeenye jarri koreenis koree cimma sore ijoolleen naannoo uummanni ofirraa dhawwan irra haa ka'u nurra haa fedhan warii baay'ee fixaa ture namni baay'ee diyaare egasii illee namni akka odeeffannoo qabutti namni tokko hin duune qosheen kun dhaabbate amma immoo hin eegalle jechuudhaan birata meetira 12 ta'u dhaabanii haxaraa jiru naannoo isaa akka cikicha waraqaan adda adda hin baanne amma kanarra jiru jechaadha amma. Yeroo dhiyoo keessatti ni eegalaa jechaa jiru. Dallaan sibiilaa amma ijaarsisaa eegale kun daawwannaa obbo Lammaa Magarsaatiin booda ta'u kan nu himan jiraataan naannoo sanaa kun isa duras mormiin uummataa akka hojii sana dhaabsisuu hin dandeenyedha kan obbo Bakar Shaalee uummatatti himaa turanii jedhu. Otoo as lafti qullaan jiru Finfinneen balfa yookaan kosii hammattee hin teessuu kan jedhan obbo Bakar Shaalee namni fira du'e qabdan yoo jiraattan kuusaan kun hojii dhaaba jettanii yaaddu yoo ta'e akka fira du'etti abdii kutadhaa jedhanii turanii jedhu. Obbo Bakar Shaalee nama du'e qabdanee jedhee ture iddoo sanarratti nama deebuu qabaattan irraafatamoo hin irraafannee baay'ee kan na gaddisiisu jechaadha kan afaan isaa keessaa akkasitti irraafadhaa kanasi. Meeshees yoomiyyuu hinafu akka nama du'eetti irraafadhaa kana jedheen uummataan. Namooti yeroo duraa sana waan kana mormaa turan haala yeroo waliin qabamanii hedduun isaanii mana hidhaa jiru akka namni kun jedhanitti kaanis irratti fuulleffatameetu kan qabaman. Kanaaf amma mormiin yoo isaan mudates tarii akka isa duraa sana ta'uu dhiisuu malaa jedhani isaanis kanaaf jecha haala yeroo keessa gugatanii kan hojii kana jalqaban. Uummanni kun baay'ee qabamaniiru kan keessa dubbatu uummata qabataniiru. Uummata naannoos immoo hojii dhaqanii raasaniitti waardiyaa qaxaran. Waggaatti jara 40 ol. Tola kanaattis uummanni warra dubbatu kanaan qabatee qarshiin qabanis uummanni yaa'u hin baay'ee yaala garuu ammas ijoollee dubbatu sun jiru naannoo sana dhagakka ijoolleen achiiti. Mormii uummataatiin erga balfisuun asitti gatamuun dhaabbatee booda kan kanaan dura gatame sharaa itti haguuganii turanii kan jedhan namni kun haa ta'u malee ammayyuu foolii hamaa qabaa jedhu. Amma tun jira naannoo sanitti amma sharaan shafamanii ture naannoo sun baay'ee ajaa'iba. Siisisaaf hojjechuu hin dandeessu daqiiqadhaaf hojjechuu hin dandeessu konkolaataa fuudhee konkolaataa keessa sibiiluu taphisa. Innaa amma baay'ee xiraa iddoo fageenya deemu haa baatu malee turee deema garuu waggaa qilleensa jiru kan deemu fageenya garuu naannoo sanitti xiraa beeksisa shafamanii. Foolii sanaan wal qabatee namooti hedduun dhukkubaaf saaxilamaniiru hunda caalaa immoo kuusaan bishaanii hojii balfa sanaaf jecha tolfame laga namooti bishaan dhugaatiif dhimma itti ba'anitti waan cobuuf jecha sun ammoo rakkoo biraa uumaatti jiraa jedhu namni kun. Jiru baay'eetu jiru namni harka ciccifee hin jira. Iddoo dadhabde hin jirti. Koo baay'ee ture. Amma immoo bishaan tokko hin jiraayyuu kan achitti isaan cammaqamu kan bakka tokkotti xaraqqamu tokko isa waraabaatti turan sababoota kanas hin waraabaa rumallee waraabaatti jiru dhumuu dideera inni immoo iyyaa gara burqaatti yoo burqaatti yaa'u san namoonni naannoo immoo isa dhugu amma kana roobni fila hin jirreef yaa'u malee baay'ee rakkisaarra jiru yeroo bokkaan yeroo ta'e fudhatee dhaqaa itti naqa maal gootaree bishaan galchine galchaatti turanii namoota kunii galchuu kunii hin dhiisuu bishintu sunollee waa'ee hin yaa'u amma ittiin attaalalaa turan bishaan naannoo ittiin galchinetti immoo namoonni burqaa dhugu. Magaalaan Sandaafaa kan argamtu bulchiinsa naannoo Oromiyaa keessatti yoo ta'u Finfinnee irraa immoo kiiloomeetira 40 fagaatti. Kuusaan sun mormii uummataan erga hojii dhaabeen booda Finfinneen rakkoo jabaa keessa akka buutee jirtu miidiyaa mootummaa biyyichaan hoogganamu dabalatee miidiyaalee hedduutu gabaasaa ture. Barattoonni mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Awwaaroo magaalaa Amboo mormii geggeessuu isaanii waliin wal qabatee humnoonni waraana magaalattii keessa buufatan barattoota gara mana hidhaatti guuraa jiru jedhame. Tichaa guddataa gabaasa qaba.
guyyaa har'aa onkoloolessa 18 bara 2016 godina Shawaa Lixaa mana barumsaa Awaaroo sadarkaa lammaffaatti barattoonni hiriira nagaa ba'uudhaan dhaadannoowwan garaagaraa dhageessisuudhaan diddaa isaanii agarsiisaa akka oolan jiraataan magaalaa Amboo OMN'tti himani. Mana barumsaa arganii booddee barattoonni diddaa gabrummaa fi ajjechaa fi haalalatti ilaalchisuudhaan tarkaanfilee ilmaan Oromoo irratti fudhatamaa jiru sirrii miti jechuudhaan mana barumsaa galanii mana barumsaa irraa dhaadannoo dhageessuudhaan gara daandiitti ba'anii. Sana booddee as gara daandii Biinceefan gara Finfinnee Amboo galu irratti daandii akka cufuudhaaf taasifamee ture. Sana booddee makiinaa wanta tokko irrattis ajjechaa isaan gabrummaa suuchaan ilmaan Oromoo yoomitti fa'oo jechuudhaan kan sagalee dhageessanii turan. Mormii kanarratti barattoonni harka qullaa ba'uudhaan diddaa isaanii haa agarsiisan malee humnoota TPLF irraa waan isaan mudate faallaa isaa reebichaa fi hidhaa akka ta'es namni kun himaniiru. Mana barumsaa Awaaroo naannoo mana barumsaa Askuuliyaa Awaaroo irratti kan gaggeeffamu raawwatamee booddee inni ittisa kan poolisoonni makalaqaan masuudhaan ijoollee hagas kan jedhamne reebichaa fi darara guddaa irra hingaa turanii hagas kan jedhamnes immoo mana hidhaatidha kan isaan guuraa jiran jechuudha. Haalli jiru amma ganama naannoo gudaran turayyuu deemeen ture haaluma tokko hubachuudhaaf kan ture. Hagas jedhamee wanti himamu hin jiru jechaan akkas jedhetti ibsuudhaaf na ulfaata. Daandii hundi kan ittifamee jiru humna ittisa biyyaa yookaan makalaqaadhaan magaalaan sadii makiinaan kan jirus isaan qofaadha kan deemu lama qofa Ambooraa kan gudargalee. Haalli nageenyaa fi sochiin dinagdee giddu galeessa Oromiyaa kan taate magaalaa Amboo keessas ta'e kutaalee Oromiyaa bal'oo keessa jiru haalaan hammaatee kan jiru ta'us jiraataan magaalaa Amboo kun taajjabbii isaanii akkas jechuun dubbataniiru. Mana barumsaa Amboo Awaaroo irrattidha kan reebichi fi dabaddaban agarsiin jedhamee fi akkasumas mana hidhaatti kan guuramaa jiran haala ammaatti jechuudha. Akka mootummaa Itoophiyaa yookaan mootummaan garuunfataan ilaalcha Amboodhaaf kennaa jiruu fi yookaan ilaalcha ilmaan Oromoo irraa gaggeessaa jiru duuggaa sanyii kan jedhamu yookaan jenisaati kan jedhamu sun uummata Oromoo irratti raawwachaa jira. Kana qofaas miti yeroo darbe daandii tokko deeman ture haala baay'ee argamu ture. Lubbuun ilmaan Oromoo haala yaadannee haala hin eegganne kan isaanii shit gochaa jiran. Kanaaf ajjechaa fi duuggaa sanyii nurratti raawwatu haa dhaabbatu jedha. Kana dhaamsanii ilmaan Oromoo fi idil addunyaa kan miidiyaa addunyaatti kan waliin barbaadu. Sochiin Oromiyaa kan bara 2014 kan inni eegale magaalaa Amboo keessatti yommuu ta'u bara sanas ilmaan Oromoo 78 wareegamuu fi 100 hidhamuun seenaa qabsoo Oromoo keessatti kan dagatamuu miti. Sochii fincila diddaa gabrummaa jedhamuun kan eegale kan bara kanaas godinuma kana Shawaa Lixaa aanaa Dandii magaalaa Giincii mana barumsaa sadarkaa lammaffaa keessattidha. Mormii bara kanaatiin immoo namoonni 1,000 ol haala sukkaneessaan ajjeefamuun 10,000 hedduun hidhamuu fi bakka buuteen isaanii wallaalamaatti jiraatus sochii bara kanaan milkaa'inni guddaan galmaa'aatti jira. Kanaaf godinni Shawaa Lixaa keessumaa magaalaan Amboo sochii sabni Oromoo bilisummaa isaanii dhugoomsachuuf taasisan keessatti seenaadhaan bara baraan kan leellifamaa dhalootaa dhalootatti yaadatamaa jiraattudha. Godina Iluu Abbaa Booraa aanaa Aallee magaalaa Gooreetti bulchitoonni aanichaa ofii isaaniitii shira uumuun jiraattota irraan miidhaa dhaqqabsiisaa jiraachuun himame. Usmaan Ukkume gabaase qaba. Erga labsiin yeroo muddamaa koomaandi poostiin wixinamee kaasee miidhaan uummata Oromoo irra gahaa jiru haalaan jabaatee jira. Gareen koomaandi poost kan muummicha ministeeraa Hayilamaariyaam Dassaalenyiin durfamu loltoota agaazii Oromiyaatti bobbaasuun kan barbaadan hidhuu, ukkaamsuu fi ajjeesuu itti fufanii jiran. Jiraattonni biyya keessaa akka nuuf himanitti onkololeessa 9 bara 2016tti labsiin yeroo muddamaa erga labsamee booda manaa ba'uu fi galuun dadhabamee jira jedhan. Gara jabeeyyiin loltoota agaazii Oromiyaatti bobbaafaman manneen namoota cabsanii seenuu kan barbaadan karaa irratti dhaabuu fi sakatta'uu hidhuu fi tarkaanfii barbaachise irratti fudhachuun ammoo koomaandi poostiin raggaasifamee fi jira jedhan. Kanaaf haalli Oromiyaa mudatee jiru hedduu rakkisaa fi yaaddessaa akka ta'e himamaa jira. Doorsisaa fi hidhaan bakka hundatti itti fufee kan jiru yoo ta'u keessumattuu erga mormiin dhiyeenya kana godina Iluu Abbaa Boor aanaa Aallee magaalaa Goree keessatti geggeeffamee jalqabee jiraattonni aanichaa miidhamaa jiran.
Reebichaa fi hidhaan jiraattota mudataa kan jiru yoo ta'u, gochaa kana kallattiidhaan uummata irratti geggeessaa kan jiran bulchitoota aanaa Aallee akka ta'an himame. Jiraataan magaalaa Goree tokko akka jedhanitti bulchitoonni aanaa isaanii labsii yeroo muddamaa sababa taasifachuun uummata miidhaa jiraachuu dubbatan. Godina Iloobaabur magaalaa Goree aanaa Aallee magaalaa Goree keessatti waa'ee qabsoo amma uummata Oromoo jiruun wal qabate waan adda addaa dhiibbaa adda addaatu uumamaa jira. Qeerroo sodaachisuutu jira. Ijoollee aanaa Aallee irraa dheengadda hidhaman magaalaa Goree irraa hidhaman illee dhaqanii dhaqee gaaf fuudheen deema iddoo biraan geessa gara Zuwaayin geessa jedhee poolisii aanichaa gaafannaan hin kenninu waan godhan hin qabanu yoo balleessaan jiraate asitti gaafanna asitti ijoollee gorsineedhanii jedhanii sana booddee ijoollee mee gadi natti baasan allaala innaan ijoolleen harkatee wal jala qaxxaamurtee gaditti baate ammas warra akka kanatti jeequmsa uumaa jiruyyuu asiin as keessaniitu si taphachiisu jedhee ijoolleen ammayyuu hidhamne jirraa lafa barbaadesu geessi kun ejjennoo keenyaa qabsoodha waan feete nu godhedhanii harka jaraa wal jala dabarsanii poolisii sabaa keessatti hidhamanii jiran jechuudha. Gaditti ba'anii asoosiisanii sanumaan deemee amma immoo ijoollee kana kaleessaa faasa deebisanii barbaadaa jiru. Ijoolleen lama har'a qabamanii poolisii harkaa bahanii badanii. Akka namni kun himanitti bulchitoonni aanaa Aallee ofii isaaniitii huccuu halluu alaabaa adda bilisummaa Oromoo qabu hojjetanii manneen namoota irratti fannisuun uummata ittiin miidhaa jiru jedhan. Egaa wanti biraa wanti cimaan inni achuma aanaa Aallee magaalaa Goree jechuudha. Bulchiisa aanaa Aallee kan ta'e Salamuun Abarraa kan jedhamu fi warraaqaa kan jedhaman warraaqaa jechuun itti aanaa bulchaati Salamuun Abarraa itti gaafatamaa bulchiisa aanaa Aallee deemanii naannoo Dabuubitti maashaa gara jedhamutti alaabaa abaa'oo yookaan alaabaa Oromoo hodhisiisanii fidanii amma edaa naannoo iddoo afuritti hidhan mana namaa irratti dallaa namaa keessatti hidhanii ittiin nama hidhuudhaa fi waan akkanaa hojjetaa jiru kun immoo qabatamaan kan irra gahamedha. Innaa waan akkanaa waan godhaa jiranuuf Salamuun Abarraa kun kanaan duras bulchiisa kana keessattuu bulchiisa achii keessattuu yeroo turetti waan adda addaa namoota irraan geessisaa kan turedha. Wayita bulchitoonni kun haala kana uumanii namoota nagaa ittiin hidhaa jiranitti jiraattonni maal jedhan gaaffii jedhuuf namni kun yoo deebisan. Jiraattonni tokkoffaa naannoon sun Oromoon illee magaalaa sana keessa baay'ee hin jiru haa ta'u malee namni garuu waan jarri tanaa jechaa jiran uummati kun soddanii ittiin nu hidhuudhaaf yookaan immoo kanaan dura hidhanii argisiisaniiru kun intini miti alaabichaa fi sodaan hin qabu manni kanaan dura hidhaniiru baga nagaan dhuftan kan jedhu walgala magaalichaa irratti qeerroon halkan hiitee bulteetti kana iddoo adda addaattis hidhaniiru garuu jarri amma waan ittiin hidhan waan dhabanii fi kanaan hidhu jedhanii alaabaa shororkeessotaati kan mana jaraa keessatti argamichuun mana namaa sakatta'anii achi keessa sobanii buusanii dallaa namaarra mana namaa jala buusanii kanaan nama hidhuudhaaf kan jarri qophii godhanii kana jalqaban. Shira bulchitoonni aanaa isaanii uumanii uummata nagaa ittiin hidhaa jiran kana jiraattonni dammaqqiidhaan akka ofirraa eeganis namni kun dhaamanii jiru. Waggoota 25f mootummaan kun uummata Oromoo miidhaa kan ture yoo ta'u keessumattuu mormii walakkeessaa sadaasa bara 2015 as haalli jiru daran hammaatee jira. Abbaan qabeenyaa raayyaa istuudiyoo obbo Abrahaam Raayyaa dabalatee weellistoonni fi shubbistoonni Oromoo guyyaa kaleessaa bakka hojii waraabbiif deeman magaalaa Finfinneetti humnoota waraanaa wayyaaneen ukkaanfamuun isaanii himame. Bal'ina gabaasa kanaatiif itichaa guddata. Weellisaan Oromoo dhimmicha itti dhiyeenyaan beeku nuyi dubbisne tokkos akkaataa uguramuu obbo Abrahaam Raayyaa abbaa qabeenya raayyaa istiidiyoo weellistootaa fi shubbistoota Oromoo akkas jechuun OMN'tti himee jira. Raayyaa istiidiyoon kaleessa wallisaa nama Urgeessaa jedhamu waraabuudhaaf ba'anii turanii Finfinnee naannoo Shaggar Mannaafashaa jedhamu yookaan Mannaafashaa gara ba'umsa sulultaarra jiru irratti waraabbii otoo jiranii namoota hedduu fi shubbistoota hedduutu wajjiniin jira. Abrahaam Raayyaa Darajjee nama jedhamu, Urgeessaa nama jedhamuu fi wallisaa Caalaa Daggafaan illee wajjiniin jira jedhama. Bilbilli isaa hin dalagu kan hin qulqulleeffanne wajjin jira jechuun dhaga'e. Kanneen kan akka to'atamanii manni isaanii har'a isaan manarra deebisanii sakatta'aa oolan ijaan agarree jira. Abbaan qabeenyaa istiidiyoo Raayyaas ta'e miiltoowwan waliin turan magaalaa Finfinnee kallattii ba'umsaa fi seensa magaalaa Sulultaatti hojiidhaaf ba'uu isaanii malee eessa akka geeffamanis hin beeknu
garuu mootummaa wayyaaneen miliqfamuu isaaniif immoo sakatta'insi har'a manneen isaanii irratti humnoota waraanaan gaggeeffamaatti ture ragaadha jechuunis dubbateera. Wanti beekame hin jiru seera baafatanii turanii seera ittiin uummata Oromoo dararaa itti cimsanii kanuma galmaan gahuudhaaf uummanni kun uummata Oromooti paartii Oromoo guddisaa jiranidha. Mana kireeffatanii hojjetu hojii idilee isaanii itti fufuudhaaf gaafa jedhanii wanti dhibu sirba jaalalaati kan isaan waraabuu bahanii mootummaan jireenya nama hin barbaanne jireenya Oromoo hin barbaanne kun isaan to'annaa jala akka oolchan quba qaba. Isaan hidhees hin beeknu wanti beekamu hin jiru. Istiidiyoon raayyaa sochii warraaqsa sabni Oromoo taasisaa jiru keessatti ga'ee guddaa gumaacheera kan jedhu weellisaan nuyi dubbisne kun addi bilisummaa uummata Tigraay namoota hidhuu fi ajjeesuu irratti fuulleffattee kan jettu taatus gaaffiin bilisummaa sabichaa bu'uura irraa hanga deebi'utti Oromiyaa keessa nageenyaa fi tasgabbiin ni jiraata jedhee hin yaadu jechuunis dubbateera. Akkuma beekamu istiidiyoon raayyaa haadhota Oromootiif lafee dugdaati. Artistoota Oromoo hedduu hojii isaanii akka uummata bira gahuuf tattaaffii guddaa kan godhe istiidiyoon raayyaa. Gama biraatiin Oromoon amma sadarkaa guddaarra gahee Oromummaa isaa beeke. Raayyaan illee Oromoodha akkuma beekamu. Maqaa kana qabaachuun isaayyuu isaaniif idee itti ta'eera ta'a. Hojiin isaas immoo hojii mootummaa gammachiisu miti. Hojii uummata Oromoo gammachiisu uummata Oromootiif du'aa ture wajjiniin ture waan ta'eef isaanitti dhibee ta'e jedhee yaada. Warreen sabaaf dhaabatanii sabaaf quuqamanii adda durummaan beekamanii yoo mootummaa wayyaanee haala kanaan kan uguru yoo ta'e yookiis hojii isaanii kan laamsheessu yoo ta'e haala kanaan egereen Oromiyaa maal kan ta'u sinitti fakkaata. Haaluma wal fakkaatuun immoo umuriin bulchiinsa mootummaa kanaa haala kana keessatti hagam dheerata jettanii yaaddu isin akka ilma Oromoo tokkotti. Waa lama siinima kanarratti otoo hidhaa fi ajjeechaan uummata Oromoo ni jilcha ta'e du'a eebbisaa addunyaa fi du'a Usmaayyoo Muusaa fa'aatu artistoota Oromoo gaadiyee manatti hambisa ture. Artistiin Oromoo du'a Oromoo otuma arguu reeffa awwaalee galeetu dhugaa Oromoo dubbata. Mana hidhaatii bahee otoo aaraan galfatii dhugaa Oromoo dubbata. Ammas dhugaan Oromoo uummata bicuutiin awwaalamee hin hafu. Ibidda tulluurraa ta'a. Mootummaan kun immoo namni bishaan nyaate hoomacha qabataa jedha. Gaafa dhaabachuu wallaalu kufuuf gaafa jedhu waan isa kuffisu baay'ee isa kuffisu waan fideefi umurii dheeraa qaba jedhee hin amanu. Ani akka mootummaatti hin yaadu kan gaddeebiidhaa kun mootummaa miti. Weellisaan kun gara dhumaarrattis ilmaan Oromoo Oromiyaa keessaa fi ardiilee garaagaraa irra jiraataniifis akkas jechuun dhaameera. Leenji uummata Oromoon hoogganamee as ga'e kun dhugaa dhabuu isaati malee namuu duubaan ibiddatti kaa'ee isaa oofe hin jiru. Bittaan saba bicuu immoo ibiddatti ta'ee gubeera saba kana. Ammas immoo seerri isaan har'a baasan isa kaleessaa kan hin caalu maqaa godhate malee hidhuu fi ajjeechuudhaaf yoo harka hillaatiin haga namni tokkoo fi bilisummaan qofti dachee Oromiyaa irratti hafutti Oromoo walirraa hafuu hin qabu waan eegaleef dhaabuu hin qabu jedhaan obboleessa. Dhaamsa isaatiin weellisaan kun wareegama ulfaataa kaffalamee fi kaffalamaa jiruun ilmaan keenya bilisummaa akka dhaalan barbaanna. Yoo ilmaan Oromoo har'a addunyaarra jiran wareegamanii dhumatan illee Oromiyaa walaboomte kaartaa addunyaarra jiraachisuu barbaanna jechuunis ejjennoo isaa dubbateera. Godina Arsii Aanaa Xiyyoo magaalaa Goljaa keessa namoonni 10 hidhamuun himame ammas Usmaan gabaasa qaba. Mormii dhiheenya kana aanaa Xiyyootti geggeeffame sababeeffachuun qondaalonni aanichaa namoota nagaa hidhaa akka jiran jiraattonni dubbatan. Akka jiraattonni nuuf himanitti kaabineewwan aanichaa labsii yeroo muddamaa golgaa taasifachuun uummata reebuu manneen namoota cabsanii sakatta'uudhaan saamicha geggeessuu fi duuchaan namoota hidhuu irratti bobba'anii jiru jedhan. Akkuma beekamu namoonni hedduun gara dhiibbaa mootummaatiin keessumaa jirani. Kana irratti ammoo wanti guyyaa haaraa ta'aa jiru namoonni hedduu qabamanii as gara mana hidhaatti darbamaa jiran odeeffannoo fi wanti ijaan irratti jira jechuudha. Namoota 10 magaalaa kuusan hedduun magaalatti galaksanii akka baqatan yookiin magaalaa galaksanii akka qeerra ari'aman ni jiru. Guyyaa haaraa ammoo taasifamaa jiru duudhuma kana irratti hundaa'eeti kaabinoonni aanaa fi kaabineen gandaa uummata hidhatti guuraa jiru. Dhiheenya kana mormii aanaa isaanii keessatti geggeeffame hordofuun namoonni hedduun duuchaa miidhamaa jiraachuu himanii namoonni qabaman ammoo wayita ammaa waajjira buufata poolisii magaalaa Asallaatti hidhamanii jiran. Sababaan namoonni kun hidhamanis yeroo darbe dura garbummaa magaalaa keessa taasifamee ol qabateeti. Uummatuma wajjin deemaa kan turanii fi akkama uummanni baanitti uummata wajjin hirmaachaa turanii achi booda ammoo basaastonni achi keessatti viidiyoo fi
suuraa ilaalaa yeroo ammaa kana ammoo uummata hidhatti hidhaaran barattoota miidhaa jiran namoonni hojii mootummaa galaksanii magaalattii irraa baqatanis ni jiran jechuudha. Dhiibbaa kanaaf jecha jechuudha. Namoonni kun ammaa fi waajjira poolisaa yookiin maqooyyaa jedhamu san mana aanaa xiyyoo Asallaa keessatti hidhamanii jiranii. Akka namni kun jedhanitti kaabinoota aanaa xiyyoo irratti mormiin biroo ammas isaan mudachuu waan maluuf kanarraa sodaa qabaachuu isaaniitiin kan namoota nagaa hidhaa jiran. Namoonni hidhaman irraa hedduun isaanii barattoota yoo ta'an kana malees manguddoonni umriin gaheeyyii ta'anis keessa jiraachuu namni kun himan. Irra caalaa isaanii barattoota ta'uu isaa mirkaneeffannee jirra. Akkasumas manguddoonni wayii illee keessa jiranii obbo Kamaal Madaa jedhamanii jiraataa bulchiinsa magaalaa Goddaa jechuudha. Har'a barattoota hojii hidhamanii gara mana hidhaatti akka darbamaa jiranii wanti qabatamaa ijaan argines ni jira. Hidhaa fi roorroon hammeenyaa yoo akkam ta'e uummata kanarra dhaabbata gaaffii jedhuuf namni kun yoo deebisan basaasonni mootummaaf amanamoo ta'an saba isaanii miidhuurraa of qusachuu qaban. Sirni bulchiinsa mootummaa kun hundeedhaan buqqa'uuf yeroon isaa waan kalaa'eef kan walitti hafuu lammiilee biyyattiiti jedhan. Kanaaf wal miidhuun sirrii akka hin taane himanii namoonni uummata Oromoo ficcisiisaa jiranis kanarraa gabaabbachuu akka qabanis dhaamanii jiru. Kun ammoo basaasuuf keessaa baasuudha. Gantuu fi basaasuuf keessaa baasuun danda'ame irra ga'uu danda'ame dhabamaa jira malee kaabinoonnii fi gandaatii fi aanaallee haaluma saniin odoo uummata miidhuu baatanii uummata yoo danda'ame gorsuu yookaan ammoo karaarraa goruudha malee uummata hidhanii uummata hidhaa dararuun immoo kun uummata miidhuudha. Kanaaf immoo namoonni kunniin ammoo dargaggoon yeroo ammaa namoota beekamoodha waan ta'aniif ofumaa of miidhaa jiran gaafsan. Kana ammoo osoo kaabinoonni kunniin of to'atanii gaarii nutti fakkaata akka kootitti. Garuu ammoo isaan cimanii itti deemaa jiran. Ifiin yeroodhaa gara yerootti cimaa deemaa jira wanti kun waan ta'eef uummata nagaas dararaa jiranii meeshaa isaaniis saamaa jiran jechuudha. Mana sakatta'aa jiran jechuudha irra deema. Kun uummata ofi kakaasuudha malee akka solushinii nageenyaa ta'ee yaadu. Haaluma wal fakkaatuun magaalaa Asallaa keessattis rakkoon jiraattota mudataa jiraachuun himame. Jiraattonni magaalaa Asallaa akka jedhanitti dargaggoonni hedduun loltoota mootummaatiin reebamaa jiran. Kaan ammoo hidhamanii jiru. Yeroo gara yerootti doorsiifni itti fufee jira. Keessumattuu labsii yeroo muddamaa booda haalli jiru hammaachuu dubbatanii rakkoo kana ofirraa gombisuuf mormiin uummataa itti fufuu akka qabus dubbatanii jiran. Labsiin yeroo muddamaa jedhame kun rakkoo furuu osoo hin taane mormii uummatichaa daran kan jajjabeessuudha jechuun dubbatanii jiru. Biyya Kaanaadaatti paartii mormituu beekamaa kan ta'e New Democratic Party NDP'n qabiyyee dhala namaa ilaalchise haalli biyya Itoophiyaa keessaa dhaga'amaatti jiru baay'ee kan isaan yaaddesse ta'u ibsa har'a baaseen beeksisee jira. Paartii sanaaf itti gaafatamtuu hariiroo dhimma alaa kan ta'an aadde Ellen Laverdilee fi ittaanaa hoogganaa mirga namoomaa kan sadarkaa addunyaa kan ta'an Shirley Hardcastle waliin ta'uun ibsa har'a baasaniin tarkaanfii ajjechaa hidhattoonni mootummaa Itoophiyaa uummata karaa nagaan yaaddoo isaa ibsataa jiru irratti fudhatan dabalatee hidhaa fi dararaan dhaga'amaatti jiru kun akkaan baay'ee isaan kan yaaddesse ta'uudha kan isaan ibsan. Keessumaa mootummaan miidiyaalee walabaa ugguruu fi uummati akka fedhetti yaada isaa ibsachuu dhabuun rakkoo amma Itoophiyaa keessatti mudataa jiruuf boba'aa ta'eeraa kan jedhu ibsi paartii kanaa Kaanaadaan biyyoota Itoophiyaan gargaarsa guddaa irraa argattu keessaa tokko ta'uu ibsuudhaan otoo gargaarsa misooma naannolee hin dabalatin gargaarsa misooma sadarkaa addunyaaf Kaanaadaan laattu keessaa bara 2014 fi bara 2015 jidduu qofa doolaara miliyoona 108 Itoophiyaaf arjoomuu ishee ibsanii jiru. Kanaaf mootummaan Kaanaadaa gargaarsa hangana ga'u biyyattiif arjoomu kun hatattamaan ajjechaa hidhaa uummata isaa irratti mootummaan sun raawwachaatti jiru dhaabsisee haalli amma jiru kan akka furmaata godhatu gochuu keessatti gahee isaa akka ba'u waamicha goonaa jechuun mootummaa biyya isaaniitiif waamicha taasisanii jiru. Mootummaan Itoophiyaa paartilee mormituu jiran hunda dubbisee bifa dimokiraatawaa ifaaf bilisa ta'een haasaa ijaarsaa akka geggeessu dhaamsa dabarsinaas jedhan. Biyyattiin kan aadaa bareedaadhaan badhaate gosooti 80 ol mana godhatanii kan keessa jiraatan waan taateef isaan kun nagaan ba'anii galuu mootummaa sirriitti isaan bakka bu'u qabaachuu mirkaneeffachuu danda'u qabnaa jechuun inni kun akka hojiirra ooluufis mootummaa isaanii irratti akka dhiibbaa taasisuuf jiran ibsanii jiru.
Kan naannoo Gambeelaarraa kanaan dura butamanii turan daa'imman 68 bakka isaan jiran ammayyuu akka baruu hin dandeenye tibba kana mootummooti gamtoomanitti ekspertii mirga namoomaa 2 ifa taasisan. Isaan kun akka jiranitti barbaacha daa'imman kanaarratti mootummaan Sudaan kibbaas ta'e mootummaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa uumuu feesisaa jedhani. Mootummooti kun lameen hokkara naannoo sanaa hanqisanii jireenya lammiilee fi nageenya isaanii tiksuu irratti otoo hin jaallatin waliin hojjechuu akka qabanis akeekkachiisanii jiran. Baatii eebilaa keessa gosoota murlee kan ta'an humnootiin hidhatan qe'ee ganda Nyuweer 13 keessatti haleellaa banuun namoota 200 ol yoo ajjeesan daa'imman 150 ol ammoo butanii deemuun isaanii ni yaadatama. Isaan keessaa daa'imman 90 ta'an kan baraaraman ta'us daa'imman 68 garuu ammayyuu bakka isaan jiran waan beekamu tokko hin jiru jedha gabaasi mootummoota gamtoomanii kun. Akka gabaasa kanaatti daa'imman badanii jiran kun hundi umriin ganna 13 gadi kan jiranidha. Baatii jaan darban kun maatii daa'imman kanaatiifis ta'e daa'imman kanaaf yeroo baay'ee hamaa ture kan jedhu gamtaan mootummootaa kun jireenya daa'imman sanaafis ta'e yaaddoo maatii isaanii furuuf mootummaan Itoophiyaa fi mootummaan Sudaan kibbaa itti gaafatamummaa guddaatu irra jira jechuun akeekkachiise. Egaan oduun har'aaf jenne kanuma gama kootiin nagaatti. Warri OMN'n karaa bilbilaatiin hordoftan lakkoofsi kanaan dura ittiin hordofaa turtan jijjiiramuu isaa isin beeksifna. Haaluma kanaan lakkoofsofni haaromni tolaan OMN ittiin dhageeffachuu dandeessan kanneen United States keessa jiraattan 641-552-5055 United Kingdom 0330-332-6333 Germany 518-090-4047 Norway 219532-08 Sweden 08-403-03194 Italy 06-899-730-19 South Africa yookaan Afrikaa kibbaa 271-210-03 05 Australia 028072 irratti nu dhageeffachuu dandeettan. Biyyoota birootiif lakkoofsa haaraa akkuma baafneen isin beeksifna. Galatoomaa OMN. Kun akkuma jedhan mormii uummataatiin erga balfi Finfinnee Sandaafaatti gatamuun dhaabbate baatii xiqqoon booda kunoo amma akka haaraatti hojii jalqabuuf marsanii dallaa sibiilaa itti ijaaraa jiru jedhan. Inni tokko uummanni naannoo sanii ka'u inni lammataa immoo qarshii kaartaa fudhachuu achitti sadaffaan immoo qosheen achi haa ka'u kana sadeen keessatti kufladha jetti. Macarrashaa baddaarratti kan isin ta'u. Waan lama bichaadha. Kan lamaan keessaa tokko kan achi ka'u kookaa kaartaa fudhachuu qarshii hammatin ga'u reettooyyuu walgahii gaafa kana tokko immoo qosheen kun asii haa ka'u warreettan jedhee kun garuu ka'uu hin danda'u dhibbatti amma immoo uummanni koree filanii koree samansiisuu hin dandeenye garri koreenis koree cimma ture ijoolleen naannoo uummanni ofirraa dhawwan nurra haa ka'u nurra haa fedhan warii baay'ee fixaa ture namni baay'ee gaare egasii illee namni akka odeeffannoo qabutti namni tokko hin duune qosheen kun dhaabbate amma immoo hin eegalle jechuudhaan birata meetira 12 ta'u dhaabanii haxaraa yeroo naannoo isaa akka ciqicha waraqaan adda adda hin baanne amma kanarra jiru jechaadha amma yeroo dhiyoo keessatti hin eegalaa jechaa jiru. Dallaan sibiilaa amma ijaarsisaa eegale kun daawwannaa obbo Lammaa Magarsaatiin booda ta'u kan nu himan jiraataan naannoo sanaa kun isa duras mormiin uummataa akka hojii sana dhaabsisuu hin dandeenyedha kan obbo Bakar Shaalee uummatatti himaa turanii jedhu.
otoo as lafti qullaan jiru Finfinneen balfa yookaan kosii hammattee hin teessuu kan jedhan obbo Bakar Shaalee namni fira du'e qabdan yoo jiraattan kuusaan kun hojii dhaaba jettanii yaaddu yoo ta'e akka fira du'eetti abdii kutadhaa jedhanii turanii jedhu. Obbo Bakar Shaaleen nama du'e qabdaree jedhee ture iddoo sanarratti nama deehoo qabaattan irraafattamoo hin irraafanneedhaan baay'ee kan na gaddisiisu jechaadha kan afaan isaa keessaa ta'e akkasitti irraafadhaa kanas nashees yoomiyyuu hin hafu akka nama du'eetti irraafadhaa kana jedheen uummata. Namooti yeroo duraa sana waan kana mormaa turan haala yeroo waliin qabamanii hedduun isaanii mana hidhaa jiru akka namni kun jedhanitti kaanis irratti fuulleeffatameetu kan qabaman. Kanaaf amma mormiin yoo isaan mudates tarii akka isa duraa sana ta'uu dhiisuu malaa jedhani isaanis kanaaf jecha haala yeroo keessa gugatanii kan hojii kana jalqaban. Uummanni kun baay'ee qabamaniiru kan keessa dubbatu uummata qabataniiru. Uummata naannoos immoo hojii dhaqanii raataniitti waardiyaa qaxaran waggaatiif jara 40 ol. Tola kanaattis uummanni warra dubbatu kanaan qabatee qarshii hin qabaniif uummanni hin baay'ee yaala garuu ammas ijoollee dubbatu hin jiru naannoo sana bakka ijoollee machiitu. Mormii uummataatiin erga balfisuun asitti gatamuun dhaabbatee booda kan kanaan dura gatame sharaa itti haguuganii turanii kan jedhan namni kun haa ta'u malee ammayyuu foolii hamaa qabaa jedhu. Amma tun jira naannoo sanitti amma sharaan shassamanii ture naannoo sun baay'ee ajaa Isiisaaf hojjechuu hin dandeessu daqiiqadhaaf hojjechuu hin dandeessu yoo konkolaataa fuutee konkolaataa keessa si jiru tokko. Innaa amma baay'ee xiraa iddoo fageenya deemu haa baatu malee turee deema garuu waggaa qilleensa jiru kan deemu fageenya garuu naannoo sanatti xiraa beeksisa shaffameeniif. Foolii sanaan wal qabatee namooti hedduun dhukkubaaf saaxilamaniiru hunda caalaa immoo kuusaan bishaanii hojii balfa sanaaf jecha tolfame laga namooti bishaan dhugaatiif dhimma itti ba'anitti waan cobuuf jecha sun ammoo rakkoo biraa uumaatti jiraa jedhu namni kun. Jiru baay'eetu jiru namni harka ciccitee hin jira. Inni doo dadhabdee hin jirti. Koo baay'ee ture. Naa amma immoo bishaan tokko hin jiraayyuu kan achitti isaan camma qabu kan bakka tokkotti xaraqqamu tokko isa waraabat turan karoora kanas hin waraabu malee waraabat jiru umurii dheeraa inni immoo iyyaa gara burqaatti yoo burqaatti yaa'usan namoonni naannoo immoo isa dhugu amma kana roobni fila hin jirreef yaa'u malee baay'ee rakkisaarra jiru yeroo bokkeen yeroo ta'e fudhatee dhaqaa itti naqa maal gootaree bishaan hin galchine galchaatti turanii namoota kuunii galchuu kuunii hin dhiisuu bishintu sunollee waa'ee hin yaa'u amma ittiin attaalalaa turan bishaan naannoo ittiin galchinetti immoo namoonni burqaa dhugu. Magaalaan Sandaafaa kan argamtu bulchiinsa naannoo Oromiyaa keessatti yoo ta'u Finfinneerraa immoo kiiloomeetira 40 fagaatti. Kuusaan sun mormii uummataan erga hojii dhaabeen booda Finfinneen rakkoo jabaa keessa akka buutee jirtu miidiyaa mootummaa biyyichaan hoogganamu dabalatee miidiyaalee hedduutu gabaasaa ture. Barattoonni mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Awwaaroo magaalaa Amboo mormii geggeessuu isaanii waliin wal qabatee humnoonni waraana magaalattii keessa buufatan barattoota gara mana hidhaatti guuraa jiru jedhame. Tichaa guddataa gabaasa qaba. Guyyaa har'aa onkoloolessa 18 bara 2016 godina Shawaa Lixaa mana barumsaa Awwaaroo sadarkaa lammaffaatti barattoonni hiriira nagaa ba'uudhaan dhaadannoowwan garaagaraa dhageessisuudhaan diddaa isaanii agarsiisaa akka oolan jiraataan magaalaa Amboo OMN'tti himani. Barattoonni mana barumsaa argamanii booddee barattoonni diddaa gabrummaa fi ajjechaa fi haala lattee ilaachuudhaan tarkaanfilee ilmaan Oromoo irratti fudhatamaa jiru sirrii miti jechuudhaan mana barumsaa galanii mana barumsaa irraa dhaadannoo dhageessuudhaan gara daandiitti ba'anii. Sana booddee as gara daandii Fiinceefan gara Finfinnee Amboo galu irratti daandii akka cufuudhaaf taasifamee ture. Sana booddee makiinaa wanta tokko irrattis ajjechaa isaan gabrummaa suuchaan ilmaan Oromoo gayyoomitti jechuudhaan kan isaan sagalee dhageessanii turan. Mormii kanarratti barattoonni harka qullaa ba'uudhaan diddaa isaanii haa agarsiisan malee humnoota TPLF irraa waan isaan mudate faallaa isaa reebichaa fi hidhaa akka ta'es namni kun himaniiru. Mana barumsaa Awwaaroo naannoo mana barumsaa Kuliyaa Awwaaroo irratti kan gaggeeffamtu raawwatamee gaggeeffamee booddee inni ittisa kan poolisoonni makalaqaan
masuudhaan ijoollee hagas kan jedhamne reebichaa fi darara guddaa irra hin gahaa turani. Hagas kan jedhamnes immoo mana hidhaatidha kan isaan guuraa jiran jechuudha. Haalli jiru amma ganama naannoo gudaran turayyuu deemeen ture haal mara tokko hubachuudhaaf kan ture. Hagas jedhamee wanti himamu hin jiru jechaan akka jiretti ibsuudhaaf na ulfaata. Daandii hundi kan ittifamee jiru humna ittisa biyyaa yookaan makalaakaa magaalaan Saaricha makiinaan kan jirus isaan qofaadha kan deemu lama qofa Ambooraa kan gudargalee. Haalli nageenyaa fi sochiin dinagdee giddu galeessa Oromiyaa kan taate magaalaa Amboo keessas ta'e kutaalee Oromiyaa bal'oo keessa jiru haalaan hammaatee kan jiru ta'us jiraataan magaalaa Amboo kun taajjabbii isaanii akkas jechuun dubbataniiru. Mana barumsaa Amboo Awaaroo irrattidha kan reebichi fi dabaddaban agarsiin jedhamee fi akkasuma mana hidhaatti kan guuramaa jiran haala ammaatti jechuudha. Akka mootummaa Itoophiyaa yookaan mootummaan gaarumfataan ilaalcha Amboodhaaf kennaa jiruu fi yookaan ilaalcha ilmaan Oromoodhaaf gaggeessaa jiru duuggaa sanyii kan jedhamu yookaan jenisaati kan jedhamu sun uummata Oromoo irratti raawwachaa jira. Kana qofaas miti yeroo darbe daandii tokko deemaan ture haala baay'ee argaa ture. Lubbuun ilmaan Oromoo haala yaadannee haala hin eegganne kan isaanii shit gochaa jiran. Kanaaf ajjechaa fi duuggaa sanyii nurratti raawwatu haa dhaabbatu jedha. Kana dhaamsanii ilmaan Oromootaa fi idil addunyaa kan miidiyaa addunyaatti kan walii barbaadu jechuudha. Sochiin Oromiyaa kan bara 2014 kan inni eegale magaalaa Amboo keessatti yommuu ta'u bara sanas ilmaan Oromoo 78 wareegamuu fi 100 hidhamuun seenaa qabsoo Oromoo keessatti kan dagatamuu miti. Sochii fincila diddaa gabrummaa jedhamuun kan eegale kan bara kanaas godinuma kana Shawaa Lixaa aanaa Dandii magaalaa Giincii mana barumsaa sadarkaa lammaffaa keessattidha. Mormii bara kanaatiin immoo namoonni 1,000 ol haala sukkaneessaan ajjeefamuun 10,000 hedduun hidhamuu fi bakka buuteen isaanii wallaalamaatti jiraatus sochii bara kanaan milkaa'inni guddaan galmaa'aatti jira. Kanaaf godinni Shawaa Lixaa keessumaa magaalaan Amboo sochii sabni Oromoo bilisummaa isaanii dhugoomsachuuf taasisan keessatti seenaadhaan bara baraan kan leellifamaa dhalootaa dhalootatti yaadatamaa jiraattudha. Godina Iluu Abbaa Booraa aanaa Aallee magaalaa Gooreetti bulchitoonni aanichaa ofii isaaniitiin shira uumuun jiraattota irraan miidhaa dhaqqabsiisaa jiraachuun himame. Usmaan Ukkume gabaasa qaba. Erga labsiin yeroo muddamaa koomaandi poostiin wixinamee kaasee miidhaan uummata Oromoo irra gahaa jiru haalaan jabaatee jira. Gareen koomaandi poost kan muummicha ministeeraa Hayilamaariyaam Dassaalenyiin durfamu loltoota agaazii Oromiyaatti bobbaasuun kan barbaadan hidhuu, ukkaamsuu fi ajjeesuu itti fufanii jiran. Jiraattonni biyya keessaa akka nuuf himanitti onkololeessa 9 bara 2016tti labsiin yeroo muddamaa erga labsamee booda manaa ba'uu fi galuun dadhabamee jira jedhan. Gara jabeeyyiin loltoota agaazii Oromiyaatti bobbaafaman manneen namoota caabsanii seenuu kan barbaadan karaa irratti dhaabuu fi sakatta'uu hidhuu fi tarkaanfii barbaachise irratti fudhachuun ammoo koomaandi poostiin raggaasifamee fi jira jedhan. Kanaaf haalli Oromiyaa mudatee jiru hedduu rakkisaa fi yaaddessaa akka ta'e himamaa jira. Doorsisaa fi hidhaan bakka hundatti itti fufee kan jiru yoo ta'u keessumattuu erga mormiin dhiyeenya kana godina Iluu Abbaa Boor aanaa Aallee magaalaa Goree keessatti geggeeffamee jalqabee jiraattonni aanichaa miidhamaa jiran. Reebichaa fi hidhaan jiraattota mudataa kan jiru yoo ta'u gochaa kana kallattiidhaan uummata irratti geggeessaa kan jiran bulchitoota aanaa Aallee akka ta'an himame. Jiraataan magaalaa Goree tokko akka jedhanitti bulchitoonni aanaa isaanii labsii yeroo muddamaa sababa taasifachuun uummata miidhaa jiraachuu dubbatan. Godina Iluu Abbaa Boor magaalaa Goree aanaa Aallee magaalaa Goree keessatti waa'ee qabsoo amma uummata Oromoo jiruun wal qabate waan adda addaa dhiibbaa adda addaatu uumamaa jira. Qeerroo sodaachisuutu jira. Ijoollee aanaa Aallee irraa deengadda hidhaman magaalaa Goree irraa hidhaman illee dhaqanii dhaqee gaaf fuudheen deema iddoo biraan geessa gara Zuwaayin geessa jedhee poolisii aanichaa gaafannaan hin kenninu waan godhan hin qabanu yoo balleessaan jiraate asitti gaafanna asitti ijoollee gorsineedhanii danii sana booddee ijoollee mee gadinatti baasan allaala innaan ijoolleen harkatee wal jala qaxxaamurtee gaditti baate ammas warra akka kanatti jeequmsa uumaa jiruyyuu asiin as keessaniitu sabachiisu jedhee ijoolleen ammayyuu hidhamne jirraa lafa barbaaddeessu geessi kun ejjennoo keenya qabsoodha
waan feete nu godhedanii harka jaraa wal jala dabarsanii poolisii sabaa keessatti hidhamanii jiran jechuudha. Gaditti ba'anii soffiisanii sanumaan deemee amma immoo ijoollee kana kaleessaa har'a deebisanii barbaadaa jiru. Ijoolleen lama har'a qabamanii poolisii harka bahanii badanii. Akka namni kun himanitti bulchitoonni aanaa aallee ofii isaaniitii huccuu halluu alaabaa adda bilisummaa Oromoo qabu hojjetanii manneen namoota irratti fannisuun uummata ittiin miidhaa jiru jedhan. Egaa wanti biraa wanti cimaan inni achuma aanaa aallee magaalaa Goree jechuudha. Bulchiisa aanaa aallee kan ta'e Salamuun Abarraa kan jedhamu fi warraaqaa kan jedhaman warraaqaa jechuun itti aanaa bulchaati Salamuun Abarraa itti gaafatamaa bulchiisa aanaa aallee deemanii naannoo dabuubitti maashaa gara jedhamutti alaabaa abaa'oo yookaan alaabaa Oromoo hodhisiisanii fidanii amma edaa naannoo iddoo afuritti hidhan mana namaa irratti dallaa namaa keessatti hidhanii ittiin nama hidhuudhaa fi waan akkanaa hojjetaa jiru kun immoo qabatamaan kan irra gahamedha. Innaa waan akkanaa waan godhaa jiranuuf Salamuun Abarraa kun kanaan duras bulchiisa kana keessattuu bulchiisa achii irratti yeroo turetti waan adda addaa namoota irraan geessisaa kan turedha. Wayita bulchitoonni kun haala kana uumanii namoota nagaa ittiin hidhaa jiranitti jiraattonni maal jedhan gaaffii jedhuuf namni kun yoo deebisan. Jiraattonni yaa'u tokkoffaa naannoon sun Oromoon illee magaalaa sana keessa baay'ee hin jiru haa ta'u malee namni garuu waan jarri intinaa jechaa jiran uummati kun sobdanii ittiin nu hidhuudhaaf yookaan immoo kanaan dura hidhanii argisiisaniiru kun intini miti alaabichaa fi sodaan intini qabu manni kanaan dura hidhaniiru baga nagaan dhuftan kan jedhu walgala magaalichaa irratti qeerroon halkan hiitee bulteetti kana iddoo adda addaattis hidhaniiru garuu jarri amma waan ittiin hidhan waan dhabanii fi kanaan hidhuu jedhanii alaabaa shororkeessotaati kan mana jaraa keessatti argamichuun mana namaa sakatta'anii achi keessa sobanii buusanii dallaa namaarra mana namaa jala buusanii kanaan nama hidhuudhaaf kan jarri qophii godhanii kana jalqaban. Shira bulchitoonni aanaa isaanii uumanii uummata nagaa ittiin hidhaa jiran kana jiraattonni dammaqiidhaan akka ofirraa eeganis namni kun dhaamanii jiru. Waggoota 25f mootummaan kun uummata Oromoo miidhaa kan ture yoo ta'u keessumattuu mormii walakkeessaa sadaasa bara 2015 as haalli jiru daran hammaatee jira. Abbaan qabeenyaa Raayyaa Istuudiyoo obbo Abrahaam Raayyaa dabalatee weellistoonni fi shubbistoonni Oromoo guyyaa kaleessaa bakka hojii waraabbiif deeman magaalaa Finfinneetti humnoota waraanaa wayyaaneen ukkaanfamuun isaanii himame. Bal'ina gabaasa kanaatiif itichaa guddata. Weellisaan Oromoo dhimmicha itti dhiyeenyaan beeku nuyi dubbisne tokkos akkaataa uguramuu obbo Abrahaam Raayyaa abbaa qabeenya Raayyaa Istuudiyoo weellistootaa fi shubbistoota Oromoo akkas jechuun OMN'tti himee jira. Raayyaa Istuudiyoon kaleessa wallisaa nama Urgeessaa jedhamu waraabuudhaaf ba'anii turanii Finfinnee naannoo Shaggar Mannaafashaa jedhamu yookaan Mannaafashaa gara ba'umsa Sulultaarra jiru irratti waraabbii osoo jiranii namoota hedduu fi shubbistoota hedduutu wajjiniin jira. Abrahaam Raayyaa Darajjee nama jedhamu Urgeessaa nama jedhamuu fi wallisaa Caalaa Daggafaan illee wajjiniin jira jedhama. Bilbilli isaa hin dalagu kan qulqulleeffanne wajjin jira jechuun dhaga'e kanneen kan akka to'atamanii manni isaanii har'a isaan manarra deebisanii sakatta'aa oolan jaan agarree jira. Abbaan qabeenyaa Istuudiyoo Raayyaas ta'e miiltoowwan waliin turan magaalaa Finfinnee kallattii ba'umsaa fi seensa magaalaa Sulultaatti hojiidhaaf ba'uu isaanii malee eessa akka geeffamanis hin beeknu. Garuu mootummaa wayyaaneen miliqfamuu isaaniif immoo sakatta'insi har'a manneen isaanii irratti humnoota waraanaan gaggeeffamaatti ture ragaadha jechuunis dubbateera. Wanti beekame hin jiru seera baafatanii turanii seera ittiin uummata Oromoo dararaa itti cimsanii kanuma galmaan gahuudhaaf uummanni kun uummata Oromooti paartii Oromoo guddisaa jiranidha. Mana kireeffatanii hojjetu hojii idilee isaanii itti fufuudhaaf gaafa jedhanii wanti dhibu sirba jaalalaati kan isaan waraabuu ba'anii mootummaan jireenya nama hin barbaanne jireenya Oromoo hin barbaanne kun isaan to'annaa jala akka oolcheen quba qaba. Isaan hidhees hin beeknu wanti beekamu hin jiru. Istuudiyoon Raayyaa sochii warraaqsa sabni Oromoo taasisaa jiru keessatti ga'ee guddaa gumaacheera kan jedhu weellisaan nuyi dubbisne kun addi bilisummaa uummata Tigraay namoota hidhuu fi ajjeesuu irratti fuulleffattee kan jirtu taatus gaaffiin bilisummaa sabichaa bu'uura irraa hanga deebi'utti Oromiyaa keessa nageenyaa fi tasgabbiin ni jiraata jedhee hin yaadu jechuunis dubbateera.
Akkuma beekamu istuudiyoo raayyaa haadhota Oromootiin lafee dugdaati. Artistoota Oromoo hedduu hojii isaanii akka uummata bira gahu tattaaffii guddaa kan godhe istuudiyoo raayyaa. Gama biraatiin Oromoon amma sadarkaa guddaarra gahee Oromummaa isaa beeke. Raayyaan illee Oromoodha akkuma beekamu. Maqaa kana qabaachuun isaayyuu isaaniif idee itti ta'eera ta'a. Hojiin isaas immoo hojii mootummaa gammachiisu miti. Hojii Harka fuunee akkam jirtu daawwattoota keenyaa oduu qabannee dhiyaanneerraa oduu har'aa waliin an abdii fiixeeti. Labsii yeroo muddamaa labsame sababeeffachuun loltoonni agaazii magaalaa Awwadaa keessatti nama tokko ajjeesuun himame. Gabaasa kanaaf Usmaan Hukume. Tibba kanarraa jalqabee erga labsiin yeroo muddamaa bahee loltoonni agaazii akkuma amala isaanii namoota nagaa irratti tarkaanfii ajjeechaa raawwataa jiran. Hidhaa reebichaa fi manneen namoota humnaan cabsanii sakatta'uun saamicha geggeessuunis daran hammaatee jira. Jiraataan magaalaa Awwadaa akka jedhanitti magaalaa isaanii jalatti kan argamtu bakka Jiloo jedhamutti kaleessa galgalaa loltoonni agaazii nama tokko ajjeesuu nuuf himan. Namni ajjeefame kun karaa deemaa osoo jiru kallattiidhaan loltoonni agaazii rasaasatti dhukaasaniin kan lubbuun isaa dabarte. Awwadaa bakka jeequmsa adda addaa keessa jirra torbee tokko ta'eera agaazii fi loltoonni mootummaa wayyaanee kun maallaqa jiran kana gandarra yaa'anii uummata irraa karaa qabanii reebanii silkii guuranii waan ta'eef hin beekne isa akkanumatti bakka fakkataa jedhanii moobaayilii guuran gandarra isa ijoollee xixiqqoon tuman amma namni dhiyeesni jira kaleessa makalaatii uma ajjeese waraana makalaatii harastii xiyyiitiidhaan dhawanii magaaluma jala bulchiisaa gadi bilee qajeelama. Akka isaan jedhanitti namni ajjeefame kun yakki inni hojjete tokkos hin jiru. Bajaajii yaabbatee imala irra osoo jiru tarkaanfiin ajjeechaa kun irratti raawwatamee jira jedhan. Wanti nuti hin beekne bakka ammeessanii jiran keessaafu guyyaa sadii keessatti bajaaj keessaa bu'ee makalaatii inni qabdee nama tokko walii saalanii harkaa beekii deemee dabarrataa kan bakkaatan beeku. Bakkalumatti waggaa kan sanbata isa dhawanii cinaachisa. Loltoonni mootummaa torbaan kanarraa jalqabanii jiraatota magaalaa Awwadaa irratti rakkoo hammeenyaa raawwataa jiraachuu kan nuuf himan namni kun keessumattuu bilbila namoota harkaa roorrisaa jiran akkasumas manneen jiraatota humnaan cabsanii sakatta'uu fi namoota irraa maallaqa saamaa jiru jedhan. Bakka fakkataa fi moobaayila guuruu fi maallaqa harkanii guuruu fi namatti himuu fi kallimaatti manaa dhuma dhiiteneeqaa jira. Dhumarratti ajjeechaa hidhaa fi reebichi isaan mudataa jiru gaaffii mirga abbaa biyyummaa fi abbaa qabeenyummaa irraa akka duubatti isaan hin deebifne dubbatanii rakkoo kana keessaa ba'uuf ammoo mormiin itti fufuu qaba jedhan. Ergaan Oromoodhaaf qabu ulee fi rasaasaa jiran kun abdiin kutachiisanii gabrummaa jala mataa gannu akka hin qabne akka itti fufanii barbaadan. Loltoonni agaazii labsii yeroo muddamaa kanatti erkatanii guutummaa Oromiyaatti miidhaa uummatarraan dhaqqabsiisaa jiran. Keessumattuu erga labsiin kun raggaasifamee kaasee haalli uummata Oromoo mudataa jiru hedduu yaaddessaadha jedhan. Ta'us garuu diddaa fi mormiin uummatichaa geggeeffamaa jira. Kuusaa balfaa yookaan kosii sandaafaatti birrii biliyoona tokko oliin ijaarameef kan kanaan dura jiraattonni naannoo mormuudhaan hojii dhaabee ture akka haaraatti hojii jalqabuuf akka jirutu himame. Kunis bakka obbo Muktaar Kadir kan bu'an obbo Lammaa Magarsaa erga kuusaa sana dhaqanii daawwataniin boodaa jedhu jiraattonni. Ijaarsa kuusaa balfaa yookaan kosii kana keessaa mootummaan naannoo Oromiyaa akka harka hin qabaanne waakkataa ture. Uummatis erga balfa Finfinnee nurratti hin gattan jedhee ba'ee mormatee immoo uummata dirqisiisuu hin dandeenyu akka jedhan irra deddeebi'ameetu kan himamaa ture. Akka gabaasa jirutti ijaarsa kuusaa kanaatti baasiin ba'e gara birrii biliyoona tokkootti siqa. Hanga kuusaan kun ijaaramee kosii yookaan balfi Finfinnee keessaa ba'u itti gatamuu jalqabuutti jiraattonni naannoo sanaa maal akka ta'e hin beekan turani. Booda garuu fooliinsaa yoo rakkoo gurguddaa fiduu eegalu kan uummati maalummaa kuusaa sanaa hubatee mormachuu eegale. Har'a garuu erga labsiin yeroo hatattamaa ba'ee as kuusaan sun hojii jalqabuuf jedhaa jedhu jiraattonni akka isaan jedhanitti bakka obbo Muktaar Kadir kan bu'an obbo Lammaa Magarsaa erga dhaqanii kuusaa sana daawwatanii deebi'aniin booda ijaarsi biraan eegalee jiraa jedhu.
mootummaan naannoo Oromiyaa jalqabumarraa kaasee harka keessaa hin qabu isa jedhuuf kan kantiibaa Finfinnee waliin uummata laga Xaafootti walitti qabanii doorsisaa turan qaama bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa keessaa obbo Bakar Shaalee akka turan namni kun nu himaniiru. Naannoo Sandaafatti dhalata Sandaafaadha. Yeroo duraatti qotee bulaadha kan ofirraa dhawee. Isaan ofirraa dhaweerraan isaan garuu humnaan obbo Bakar Shaalee fi Dirribii Kumaa fi Shaatiroonni Gandaa uummata keessa deemuudhaan uummata su'aamanii laga Xaafootti yeroo baay'eedha laga Xaafootti kan dhufan laga Xaafootti ture deemu. Gaafa uummanni beekan illee baay'ee Obbo Bakar Shaalee waa sadii filadhaa ture uummataan. Mormii uummataa sana dhaabuuf tattaaffii guddaatu ture. Namoota qe'ee sana irratti hafuu barbaadaniif akka maallaqaaf kaartaan lafaa isaanii laatamu kan waadaa seenan obbo Bakar Shaalee namooti lakki kuusaan kun nurraa haa ka'u jettan garuu kun tasa kan hin yaadamne nama waa lama dhabe taatu jedhanii dhaadachuu isaanii dubbatu namni. Uummata Oromoo gammachiisu uummata Oromootiif du'aa ture wajjiniin ture waan ta'eef isaanitti dhibee ta'e jedhee yaada. Warreen sabaaf dhaabatanii sabaaf quuqamanii adda durummaan beekamanii yoo mootummaa wayyaanee haala kanaan kan uguru yoo ta'e yookiis hojii isaanii kan laamsheessu yoo ta'e haala kanaan egereen Oromiyaa maal kan ta'u sinitti fakkaata. Haaluma wal fakkaatuun immoo umuriin bulchiinsa mootummaa kanaa haala kana keessatti hagam dheerata jettanii yaaddu isin akka ilma Oromoo tokkotti. Waa lama siinima kanarratti otoo hidhaa fi ajjeechaan uummata Oromoo ni jiilcha ta'e du'a eebbisaa addunyaa fi du'a Usmaayyoo Muusaa fa'aatu artistoota Oromoo gaadee manatti hambisa ture. Artistiin Oromoo du'a Oromoo otuma arguu reeffa awwaalee galeetu dhugaa Oromoo dubbata. Mana hidhaa fi bahee otoo aaraan galfatiin dhugaa Oromoo dubbata. Ammas dhugaan Oromoo uummata bicuutiin awwaalamee hin hafu. Ibidda tulluurraa ta'a. Mootummaan kun immoo namni bishaan nyaate hoomacha qabataa jedha. Gaafa dhaabachuu wallaalu kufuuf gaafa jedhu waan isa kuffisu baay'ee isa kuffisu waan fideefi umurii dheeraa qaba jedhee hin amanu. Ani akka mootummaatti hin yaadu kan gaddeebiidhaa kun mootummaa miti. Weellisaan kun gara dhumaarrattis ilmaan Oromoo Oromiyaa keessaa fi ardiilee garaagaraa irra jiraataniifis akkas jechuun dhaameera. Uummata Oromoon hoogganamee as ga'e kun dhugaa dhabuu isaati malee namuu duubaan ibiddatti kaa'ee isaa oofe hin jiru. Bittaan saba bicuu immoo ibiddatti ta'ee gubeera saba kana. Ammas immoo seerri isaan har'a baasan isa kaleessaa san hin caalu maqaa godhate malee. Du'uufi ajjechuudhaaf yoo harka hillaatiin haga namni tokkoo fi bilisummaan qofti dachee Oromiyaa irratti hafutti Oromoo walirraa hafuu hin qabu waan eegaleef dhaabuu hin qabu jedhaan obboleessa. Dhaamsa isaatiin weellisaan kun wareegama ulfaataa kaffalamee fi kaffalamaa jiruun ilmaan keenya bilisummaa akka dhaalan barbaanna. Yoo ilmaan Oromoo har'a addunyaarra jiran wareegamanii dhumatan illee Oromiyaa walaboomte kaartaa addunyaarra jiraachisuu barbaanna jechuunis ejjennoo isaa dubbateera. Godina Arsii Aanaa Xiyyoo magaalaa Goljaa keessa namoonni 10 hidhamuun himame. Ammas Usmaan gabaasa qaba. Mormii dhiheenya kana aanaa Xiyyootti geggeeffame sababeeffachuun qondaalonni aanichaa namoota nagaa hidhaa akka jiran jiraattonni dubbatan. Akka jiraattonni nuuf himanitti kaabineewwan aanichaa labsii yeroo muddamaa golgaa taasifachuun uummata reebuu manneen namoota cabsanii sakatta'uudhaan saamicha geggeessuu fi duuchaan namoota hidhuu irratti bobba'anii jiru jedhan. Akkuma beekamu namoonni hedduun gara dhiibbaa mootummaatiin keessumaa jirani. Kana irratti ammoo wanti guyyaa haaraa ta'aa jiru namoonni hedduun qabamanii as gara mana hidhaatti darbamaa jiran odeeffannoo fi wanti ijaan irratti jira jechuudha. Namoota 10 magaalaa kuusan hedduun magaalatti galaksanii akka baqatan yookiin magaalaa galaksanii akka qeerra ari'aman ni jiru. Guyyaa haaraa ammoo taasifamaa jiru duuduma kana irratti hundaa'eeti kaabinoonni aanaa fi kaabineen gandaa uummata hidhatti guuraa jiru. Dhiheenya kana mormii aanaa isaanii keessatti geggeeffame hordofuun namoonni hedduun duuchaa miidhamaa jiraachuu himanii namoonni qabaman ammoo wayita ammaa waajjira buufata poolisii magaalaa Asallaatti hidhamanii jiran. Sababaan namoonni kun hidhamanis yeroo darbe dura miidhagina garbummaa magaalaa keessa taasifamee wal qabateeti. Uummatuma wajjin deemaa kan turanii fi akkama uummanni baanitti uummata wajjin hirmaachaa turanii achi booda ammoo basaastonni achi keessatti viidiyoo fi suuraa ilaalaa yeroo ammaa kana ammoo uummata hidhatti hidharan barattoota miidhaa jiran. Namoonni hojii mootummaa galaksanii magaalattii irraa baqatanis ni jiran jechuudha. Dhiibbaa kanaaf jecha jechuudha. Namoonni kun ammaaf waajjira poolisaa yookiin maqooyyaa jedhamu san mana aanaa Xiyyoo Asallaa keessatti hidhamanii jirani. Akka namni kun jedhanitti kaabinoota aanaa Xiyyoo irratti mormiin biroo ammas isaan mudachuu waan maluuf kanarraa sodaa qabaachuu isaaniitiin kan namoota nagaa hidhaa jiran. Namoonni hidhaman irraa hedduun isaanii barattoota yoo ta'an kana malees manguddoonni umriin gaheeyyii ta'anis keessa jiraachuu namni kun himan.
irra caalaa isaanii barattoota ta'uu isaa mirkaneeffannee jirra. Akkasumas maanguddoon wayii illee keessa jiranii obbo Kamaal Madaa jedhamanii jiraataa bulchiinsa magaalaa Gojjaa jechuudha. Har'a barattoota hojii hidhamanii gara mana hidhaatti akka darbamaa jiranii wanti qabatamaa ijaan argines ni jira. Hidhaa fi roorroon hammeenyaa yoo akkam ta'e uummata kanarra dhaabbata gaaffii jedhuuf namni kun yoo deebisan basaasonni mootummaaf amanamoo ta'an saba isaanii miidhuurraa of qusachuu qaban. Sirni bulchiinsa mootummaa kun hundeedhaan buqqa'uuf yeroon isaa waan kalaa'eef kan walitti hafuu lammiilee biyyattiiti jedhan. Kanaaf wal miidhuun sirrii akka hin taane himanii namoonni uummata Oromoo ficcisiisaa jiranis kanarraa gabaabbachuu akka qabanis dhaamanii jiru. Kun ammoo basaastuuf keessaa baasuudha. Gantuu fi basaastuuf keessaa baasuun danda'ame irra ga'uu danda'ame dhabamaa jira malee kaabinoonnii fi gandaatiif aanaallee haaluma saniin odoo uummata miidhuu baatanii uummata yoo danda'ame gorsuu yookaan ammoo karaarraa goruudha malee uummata hidhanii uummata hidhaa dararuun immoo kun uummata miidhuudha. Kanaaf immoo namoonni kunniin ammoo dargaggoon yeroo ammaa namoota beekamoodha waan ta'aniif ofumaa of miidhaa jiran gaafsan. Kanaammoo osoo kaabinoonni kunniin of to'atanii gaariin itti fakkaata akka kootitti. Garuu ammoo isaan cimanii itti deemaa jiran. Ifiin yeroodhaa gara yerootti cimaa deemaa jira wanti kun waan ta'eef uummata nagaas dararaa jiranii meeshaa isaaniis saamaa jiran jechuudha. Mana sakatta'aa jiran jechuudha irra deema.